Nagaa Waaqayyoo isiniif haa ta'u daawwattoota televizyiina mo'aa Waaqayyo abbaan keenya nagaatti nu eege keessumaa bara baddee nama balleessitu kana keessa jireenya keenyaaf carraa gaarii laatee ayyaana jala bultii kanatti immoo akka wal arginu kan godhe Waaqayyoodha. Galanni guddaan isaaf haa ta'u. Gidduuna baay'een keenya kadhatarra akka turre beekamaadha. Fuula Waaqayyoo barbaaddachaa sababni isaa waggaa haaraa dhufa. Kenna haaraatus dhufa. Waan haaraatu nama mudatas. Inni darbeera inni fuuldura jiru garuu haaraadha jedha. Phaawulos immoo isan harkaan qabe dagadheen isa fuuldura jirutti hiixadhaa jedhe. Macaafa qulqulluu guyyaa har'aatti isiniif qabadhee dhufe waan abdii guddaa namaaf kennu. Haala keessa jirtan kana keessaa damdamattanii ol jettanii fuula Waaqayyoo ilaaluu kan ittiin dandeessan Waaqayyo keessa koo kan kaa'e. Macaafa lallabaa boqonnaa 3 irra jira. Akkaataa itti hubattan qabdu anis akkaataan itti hubadhuun qaba. Afurri qulqulluun garuu hunda keenyaaf ibsa. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Wanti aduu gadii hundumtuu wanti bantii Waaqaa gadi jala jiru hundumtuu yeroo qabaa'edha. Waan aduu gadi yookaan waan bantii Waaqaa keessa jiru hundumtuu yeroo qabaa'edha. Macaafi qulqulluun waan bantii Waaqaa gadi haasa'e malee waan bantii Waaqaa olii haasa'a miti. Anis isinis amma bantii Waaqaa yookaan samiidhaa gadi yoon jedhee natti tola. Waaqa jedhamee inni waamamu Waaqayyotu hin ta'in samii ol ilaalee namni Waaqa dheedha. Waaqayyoof Waaqi garagara akka ta'e waggaa tokko dura akkan barsiisaa ture yaadatama. Waaqayyo Waaqa hin jedhamu. Waaqni kan Waaqa tolfamaati. Yookaan samii utuu hin jedheen irraa bareeda. Bantii Waaqaa gadi kan jiru yookaan samii kana gadi kan jiru hundumtuu yeroo qabaa'edha. Maaliif samii isa Waaqayyo keessa jiru yookaan addunyaa Waaqayyo mootummaa Waaqayyo isa barabaraa keessa tokkoon hin jiru, 5 hin jiru, 10 hin jiru, 20 hin jiru, lakkoobsatu hin jiru. Waaqayyo mata ofii isaatii alfaaf oomeegaa ta'ee jiraata waan ta'eef Waaqayyotu nu jiraachisa waan ta'eef lakkoobsi naannaa sana hin jiru. Egaa ati lafa kana bantii Waaqaa gadi yookaan samii gadi jirta waan ta'eef waan ati keessa jirtu hundumtuu yeroo qaba. Mee utuu gara dubbii Waaqayyoo kana barsiisuu yookaan barachuutti sin galiin mataa keenya gadi qabannee lafuma jirrutti mee har'a maallaan jechuu barbaadde jedhaatii Waaqayyoo walii wajjiniin kadhanna. Waaqa Abrahaam, Waaqa Yisihaaq, Waaqa Yaaqoob guyyaa namaaf iddaati. Sa'aatiin ati hin keenye dhufuus hin danda'u, deemuus hin danda'u. Hanati keessee darbuu hin danda'u. Waaqayyotu dhaabee jabaatee hafeedha. Waan ati dhaabdee jabaatee hafa. Hundumaa yeroo isaatti gaarii godheedha. Hundumtu yeroo hundumaa gaarii ta'a miti. Yeroo keetti gaarii namaaf ta'a. Maqaa gooftaa Yesuusiin namni sagalee kana amma dhaggeeffatu yeroo keetti gaarii isaaf haa ta'u. Ameen. Mee nan dubbisa. Wanti hundumtuu yeroo qaba. Wanti bantii Waaqaa jala jiru hundinuu yeroo qaba. Dhalachuun yeroo qaba, du'uun yeroo qaba. Dhaabuun yeroo qaba, isa dhaaban buqqisuun yeroo qaba. Ajjeesuun yeroo qaba, fayyisuunis yeroo qaba. Diiguunis yeroo qaba, ijaaruunis yeroo qaba. Boo'uun yeroo qaba, kolfuunis yeroo qaba. Gadduunis yeroo qaba, sirbuunis yeroo qaba. Dhagaa bittinsuu yeroo qaba, dhagaa bittinnaa walitti qabuu yeroo qaba. Haammachuu yeroo qaba, haammachuu dhiisuu yeroo qaba. Barbaaduun yeroo qaba, barbaaduu dhiisuunis yeroo qaba. Kaa'uun yeroo qaba, gatuunis yeroo qaba. Ilaa wanti hundumtu yeroo qabaa'edha. Yeroon itti bu'aan hin jiru hin jedhu macaafni qulqulluun. Yeroon itti gaddan hin jiru hin jedhu macaafni qulqulluun. Garuu kana akka nama haadha manaa farramee fuudhee bara baraanis irra jiraatan jedhu. Rakkachuun hin jiru hin jedhu. Garuu yeroo qaba jedha. Jireenya keenya keessatti abbootii gurguddoo macaafa qulqulluu keessaa kaasnee gaafa laallu. Tokko jenneema kan jalqabnu Abrahaam abbaa keenya akka macaafa qulqulluutti Abrahaam karaa amantii yookaan Kiristoos Iyesuus wangeelaan walitti dhufne waan ta'eef
Abrahaam abbaa keenya dhaa'en. Abrahaam macaafa qulqulluu keessaa nama waaqayyoon gammachiise warra jiran keessaa tokkodha. Fakkeenyaaf garraamii yookaan garlaafessa kan jedhamu jira macaafa qulqulluu keessaa. Garlaafessi akka Musee hin jiru jedhee barreeffamee jira. Akka isaaniitti, akka kennaa isaaniitti, akka waamicha isaaniitti Abrahaam kana dhalateema isaa waaqayyoof sagadu, isaaf soomaaf sagadu yookaan maqaan isaa iddoo nama guddaatti, iddoo gaariitti isaa hojjetuun argitan. Abrahaamiin waaqayyo waamee dhageenya seera uumamaa boqonnaa 12 lakkoofsa 1 jalqabe. Kayyee jedhe waaqayyo biyya sitti agarsiisu dhaqxaa jedhe. Abbaa kee dhiisii, haadha kee dhiisii, biyya kee dhiisi, ollaa kee dhiisi, sanyii kee dhiisii lafan sitti agarsiisu dhaqii jedhe. Biyya akkasiinaa dhaqii jedhe miti. Dhaggeeffadhaa, Ameerikaa Jarmaniin dhaqii jedhe miti. Anas sitti agarsiisa. Lafa waaqayyo namatti agarsiisu dhaquudhaaf jaallannes jibbines waaqayyoon geggeeffamuun dirqama. Abrahaam mee kottaa anammaa Wallagga naannaa Naqamteettan dhaladhe achiin jira. Kayi Addis Ababaa naa dhaqee waaqayyo naan jedhee makiinaan ittiin naquun beeka, iddoo isaas beekaa, gatii isaas nan qopheeffadhaa, haala hundumaatti nan qoqqophaa'a. Jimma dhaxxa'oo naan jedhes nan beeka iddoo isaa. Gojjam dhaxxas yoo naan jedhe, Keeniyaa dhaxxas Ameerikaatti kiiloomeetirii isaa birrii isaatu beekama. Iddoo akkasii dhaxxatuun jedhiin garuu waaqayyo lafan sitti agarsiisu dhaxxaan baay'ee rakkisaadha. Dhaggeeffadhaa. Lafa waaqayyo namatti agarsiisu dhaquudhaaf waaqayyo wajjiniin adeemuun dirqama. Waan waaqayyo namatti himu dhaga'uudhaaf waaqayyo wajjiniin dubbachuun dirqama. Amma kadhannaa gaafa kadhannu cal jennee kadhanna takka abbaa koo waa'ee koo waa'ee jireenya koo waa'ee isa miti. Kadhachuun barbaachisaadha. Waaqayyoon utuu hin dhaga'in ba'uun garuu baay'ee rakkisaadha. In dubbatin fidala tokkoyyuu qubee tokkoyyuu mee cal jedhii sagalee waaqayyoo dhaggeeffadhu. Waaqayyo hundumtuu yeroo qaba siin jechaa jira. Macaafa qulqulluu keessatti Daawit garbicha koon lafa hoolaa tikeetii argadheen dibata koo isa ho'aa irratti dhangalaaseen isa dibe saba koo bituuf jedha. Garuu waan tokkoon isinitti hima. Daawit dibamee ari'annaadhaan waggaa 38 daggala kee jiraate. Dibamuun yeroo qaba, ari'atamni yeroo qaba, deebi'anii mootii ta'uun immoo yeroo qaba waan ta'eef. Daawit dibata dibamee akka bara keenyaa kanaa takkaamaan taayitaa yaabee warra caasaa isaa diriirfatee biyya bulchuu jalqabe miti. Dibata dibachuu isaatiin tokko kan irratti jalqabame nama inni jaallatu, nama inni kiraaraan faarfatee seexanarraa kaasutu eeboodhaan darbatee si'a 3 dhabe. Kanarraa kan ka'e namichi kun na ajjeesadhee baqa jalqabe. Na dhaggeeffadhaa. Daawiti maatii isaa keessattis gadda gurguddaa dabarseera. Yeroo itti miila qullaa boo'ichaaf wawwaannaadhaan gara ejersaatti asii ol ba'e qaba. Yeroo immoo achi moo'ichi immoo dhufe barri geenyaan dibata jalqaba harka Saamu'eeliin dibame, lammata harka saba Israa'el gidduutti magaalaa Xiyoon jedhamtutti lammata dibame, sadaffaa magaalaa Yerusaalemitti dibame. Innis yeroo qabachaadha. Yeroon itti boo'an jira, yeroon itti wawwaatan jiraachuu danda'a, yeroo itti firri nama ganu jiraachuu danda'a, yeroo itti waan qaban wallaalan jiraachuu danda'a. Iddoo tokko lafa dhaqxan bira irraanfattanii cinqii yookaan aariirraa kan ka'e yeroo itti bira darbitan qabdu. Dubartii tokkotu waa'ee hafuura qulqulluu kadhata bara 80 keessa baay'ee dachaanee kadhanna turre. Dheebuu guddaa keessa jirti turte. Ganama hafuura qulqulluu, galgala hafuura qulqulluu. Isin dhibaa suuqii islaamaa tokko dhaqxe maal bituu dhaqxe beektu? Qixal shaayii yookaan isa shaayitti danbisan baala shaayii bitachuu dhaqxe. Mee hafuura qulqulluu naa kennettee birriitti laatte. Hinna namichitti kolfe jettanii moo ripheentii isinii hafuura qulqulluu bituu dhuftanii birriidhaan suuqiidhaan itti qoosee qixal shaayii fuudhee gaafatti kennu afaan haaraan waaqarraa citeerra bu'e. Dhaggeeffadhaa firoota ko. Dheebochuu yeroo qaba. Isa dheebotan immoo argachuu yeroo qaba. Hawwiin ishee sa'aatii 20 hafuura qulqulluu kee ture waan ta'eef waaqayyo dheebuu ishee magaalaa walakkaatti kaffaleef. Firoota ko dabaleen isiniin jedha. Nama boo'aa jirtuuf ergaan siif qaba ammasiif. Nama gaddaa jirtuuf barri 2013 gaddi kee kun si duukaa hin ce'u siin jedha waaqayyo. Nama beela'aa jirtu beelli kee hin dhaabata. Annan yaadadhaa mana wattaadaraatii galle bara 83.
mindaan hin jiru biyyi goolamaadha yeroo haaraadha waan hojjennu hin beennu waan nyaadhu dhabee yeroon itti hoteela dhaqee firfaarii daabboo caccabaa nyaadheen qaba kun hundi eenyuyyuu nyaachuu danda'a hanna mudate garuu waan nyaadhu firfaarii argachuu koo malee waa'ee bishaanii yaadannaan nyaadhee keetu waan gogaadha waan ta'eef na udhe as laallaan bishaan hin jiru achi laallaan bishaan hin jiru ana bira lolaa duwwaatu jira kun magaalaa Naqamtee keessatti waan ta'edha gadi jedheen gittim godhee dhuge garaas nan kaasne mataas nan bowwaafachiisne nagaa makoon itti fufe beektu akka inni rakkina qabu bishaan sun beekamaadha waaqayyo dubartii qoraan nagaddutti kaleen erguun jedhaman taa'e nama waa horii hin qabnetti kaansariin ergu amma namoonni baay'een jarmaniin dhufe maayeen dhukkuba akkasii achi na ajajan londaniin dhufe ani biyya chaayinaadhaan dhufe ani biyya akkasiitiin dhufe ani biyya akkasiitiin dhufe maalaaf ajajamee fi birrii qabu waan ta'eef waan tokkon sitti hima galaana keessa hin baatu hin jenne waaqayyo Isaayyaas galaana keessa baata galaana keessa yoo baate yoo si fudhatee hin deemu maaliif nasi wajjiniin jira yeroon itti galaana keessa ba'an jira jechaadha galaana jechuun immoo warra argeef namaaf gala al tokko naan Baabboo Gambeel kan jedhamu siree keessa darbee utuun deemaa jiru bishaan fudhatee deemeera fagoo wayyaa qabnu uffannee gonnofeedhaaf qomeedhaan kootii keenya surree keenya qabanneetu deemnuuti bokkaa guddaan rooba ture na fudhatee sokkee hidda mukaa qabadheen hafe wayyaan koon dumtuu torture dirreera dhanneen daganaa hafneetu tajaajilatti fufne isinitti nima nama keessa lixetu namaa gala amma naa galanaaf yeroo galaanni na fudhatee ture sun margi xinnoon tokko anaaf ergaa guddaa qabdi turte qabadheen oola waan hundumtuu sinif fira achi keessatti marga miti hidda miti jirma miti ana firri kee jedhe Isaayyaasiin waaqayyo maqaan waaqayyo eebbifamu abidda keessan baatuun ergaa waaqayyo miti abidda keessa gaafa baatu anatu si wajjiniin jira jedha sagalee waaqayyo abidda keessa ba'uun yeroo qaba abidda keessa ba'uunis yeroo qaba raajii Daani'el boqonnaa 3 irra dhaxxanii gaafa laaltanii Miisaaq Siidraaq Abdinaagoom yerootti abidda keessa hidhamanii harka hamaatiin hidhan bu'an jira yerootti namichuma abidda buuse sanaan as baasaa ijoollee waaqayyo duraani abboomamuu kan didde faraggaxaan kun jedhee qabee keessa buuse ammoo warra waaqayyo isin duukaa jiru kottaa garboota waaqayyo as baa jedhanii kabajaan baan sitti nima abidda keessa jirtu kana keessa kabajaan achi as si waamanii si baasu macaafa qulqulluu takka jedha yeroon itti boo'an jira yeroon itti kolfan jira yeroon itti gaddan jira yeroon itti kolfan jira yeroon itti dhagaa bittisan jira yeroon itti jira mini amma namoonni waa dookumentii isaa ol darbatee gad darbatee kanaafi kan waaqayyo waajjiratti na waame kanaafi yerootti olii gadi waan qabu dhabu jira yerootti zanaafata jedhame barcuma isa dudduubaan hirkootti hidhatee abalochi dhaqee abbaa aangoo ta'e taa'us immoo jira maal keessa akkati jirtu hin beeku amman barri 2013 hamma yeroo muraasaatti hinammaatti dhaggeeffadhaa hinammaatti waaqayyo gooftaan maccaa lafa funyoo isheetti qabu beeka barri itti nuyi as nama dhagaa baala sodaachaa adeemnu jira barri itti nuyi akka waan qe'ee keenya keessa jirrutti qe'ee ormaa keessa deddeebinus immoo jira yeroo qaba hundumtuu jedha sagalee waaqayyo baay'ina dhiba garbittiin Saaraa Aggaar akka ulfoofte yeroo barteedha sagalee waaqayyo giiftii ishee ijaan salphisuu jalqabdeedha akka ulfoofte yeroo barte yeroon itti giiftii salphisan jira yeroon itti giiftiidhaan salphatanii lafa onaa keessa deemanis immoo jira dhaggeeffadhaa nama nan salphadhe jettu inni si salphise salphatee yeroo ati immoo gara kabajaatti achi ol baatu hin jiraata Aggaar yerootti Saaraa nama waaqayyo abbaa manaa isheef gooftaa jettee bultu salphiste qabdi yerootti karaxitiitti bishaan midhaan itti laatame mana keessa ari'amte lafa oraa keessatti itti salphatte immoo hin jiraata na dhaggeeffadhaa yeroo hundumaa macaafa qulqulluu baannee gaafa deemnu jechaadha dubbii waaqayyo si harka jira taanaan waan facaaste hammatta jedha waan ta'eef iddoo aartetti nama naarsin
dabaleen sittim iddoo beeloftetti naman beelessin iddoo hammeenyi sira geer namarraa nameenyan ga'in inni si mudate waan kan biraa isa sitti dhufe namatti hin dabarsin maaliif beektaa deebi'ee kan namaa keessa lixaates jechaadha yeroo qaba Waaqayyo waan si mudate hundumtu hin darba jedhii yaadi hambiraa miti Iyesuus Kiristoos yeroo seexanatti olii gadi unkure jaamaa keessaa baasee fayyise duudaa keessaa baasee fayyise naafa keessaa baasee utaalchise seexanni lafa lixaa dhabdee maaloo yeroo keenya malee nutti dhuftee jettee Iyesuus Kiristoos jala roommitee sokkitee jirti yerooma seexanni immoo deebitee namaan galtee dhufteetti Iyesuusin kabalte jirti yerootti ijatti tufsiiste jirti yerootti mataatti gonfoo qoraattii keessa jirti yerootti seexanumti nama keessaan goree Iyesuusin dil godhee fannise ajjeesas jira waan nama dhibu yeroon itti du'anis jira yeroon itti awwaala diiganii kaanis immoo jira waan ta'eef maaliif kana na gootu hin jenne Yesuus waan godhan hin beekanii dhiisiif jedhe ani yaa sabanana ija kee banee gurra kee banee seexana sirraa ari'ee kana na goote hin jenne Yesuus waan godhan hin beekanii dhiisiif jedhe obboleessa ko obboleettii ko bara ofii hunkuramee nama hunkuru kana keessa baratti akka qoraasuma afaan ro'oo keessa yookaan qabee abuubbiittiin aannantu keessatti namaa baaduuf dhadhaa baataa dubartiin urgeeffattuun maal gooti qodicha kana utuma jaallattu qoraasuma isa abidda boba'u kana fuuteechi keessa keessattiin qoraasti utuma si jaallatuuti abidda keessi buusuu danda'a Waaqayyo abidda afaan kee keessa kaa'uu danda'a hammatime abidda sana keessee moon qadaaddi dubartiin an hojiin koo kana gatiin olii gadi dafqee ol jedhee gad jedhee ani aannan baaduutti geeddaree dhadhaatti geeddaree kanaa gatiin koo kanaa ga'een koo hin jenne tole jedheema ukkaanfatee baattatee yeroo isheen irraa fuutu takkana keessa seentaniittu sokkaa jedheetu qabbanaa asilaatu asii gaditti naqamaaf ila waan tokkon isinitti hima macaafa qulqulluu takka jedha Abrahaam jedhe wanti ta'e hin beekamne kanaadha wanti ta'u wanti hubatame iyyuu hin jiru sanyiin kee meedhe Waaqayyo dhufe eennaan waggaa 400 fi harka garbummaatti dhiitamuun isaa dirqama jedhe waggaa 400 booda garuu nan yaadadha jedhe dhaggeeffadhaa Israa'el gatii iyye ba'e miti achi keessa gatii boo'ee ba'e miti gatii jaallatee immoo nagaa ta'ees immoo yookaan darbatameef dhaqee bitame miti deemsumti itti Israa'el biyya Gibxi galee hammeenya kan fakkaatu gaarummaadha Yoseefi yerootti abjuu arge qaba abjuutti biyya bitu abjuutti obboloonni isaaf sagadan abjuutti abbaaf haatitti isaaf sagadan arge qaba yeroo itti obbolootu manaa sagadu jedhee eegameen akka qodaatti darbatamee boolla keetti gatame achiyoo akka midhaaniitti biyya ormaatti gurgurame deemee qaba kana abjuun koo hin jenne nama dhibaa waa'ee Yoseef hin naqee gaarii hojjeteen haati manaatti naaftee mana hidhaa seensiste icitiisaa guddaa keessa lixuun barbaadu gaarummaa nani namicha kanaaf godhe kanaa yaa Waaqayyo hin jenne mana hidhaa sadaqees hojii masaatu hiikaadha waan ta'eef hiike namoota lama achi keessa abjuu isaanii hiike hidhaadhaa ba'anii Yoseef hin irraanfatame waan tokkon isinitti hima namtichi gaarummaan isaaf ta'e Yoseefin hin irraanfateedha Waaqayyo garuu hin irraanfatu yerootti salphinaan darbatee mana wayinii bu'ee qaba yerootti ariifachiisanii mataa isachitti irratti cedeeda irraa aadanii wayyaatti uwwisanii kuulanii miidhagsanii dibannaa dibanii shittoon urgeessanii fuula gooftaatti dhiyeessantu dhufe ammoo maan abjuu hiiktadhani ani abjuun hiiku abjuu kan hiiku waaqarra jira abjuu sana hiikee biyya Misir guutummaa bulchiisa isaa jala galfate maatii isaa warbar tokko abjuuratti abjoote yeroo warri dhagaadhaan dhagaa keessatti gattee warra miidiyaamitti gurgurtee fiddee obboloonni gaaficha siif sagannaaree mul'ata kee ilaalladhan yeroon itti dhufanii jilbeenfatan jira in argan ija isaaniitiin akkaataa kanaan Waaqayyo saba isaa biyya Gibxi keessa waggaa 40 kaa'ee iyya saba kootu na bira ga'eedhe
guyyaa geega iyyi kee takka takka waan hin dhagaamne fakkaatamini yerootti satatatatatatat jedhe gurra waaqayyoo seenuu qaba. Akka jedha yeroon jaallatamaan jira. Macaafa qulqulluu Qorontos lammataa keessatti maal jedha? Yeroo jaallatamaatti si dhaga'e barreeffamee jira jedha. Raajii kana Isaayyaas dubbate. በተወደደ ጊዜ ሰማው yeroo jaalatamaa siif qaba waaqayyo. Yeroo natitti gurra waaqatti dhagaamtu jirta. Yeroo iyyi kee tasuma waan waaqayyo biyya hin jirre fakkaatu jira. Sitti nima. Hin amanta taanaan harki waaqayyo har'a si bira ga'eera. Keessuma barri kun kan kooti kan jechaa jiru nama tokkotu jira naan jedha waaqayyo. Ela nama nana ati naggaadee minaaniiti. Minaan kassartee mana kuufama minaanii magaazanii kee qabsiistee lafa lixaa dhabdee rakkachaa kan jirtu. Lafa minaan keessu dhabdee qabeenyi kee garmalee guddatee hin yaadatamtaa barri dhufu kan keetiidha. Bara namni lafa lixu dhabu siif garuu balbala banama siin jedha waaqayyo. Maqaan waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Eebbaa eebbatti darbita. Nama nanaa manni kee liishoo lafti isaa liishoo qabaa kornisii hin qabu. Barcuma harkaan hojjetame muka waddeessarra teessee na dhagge. Fuullee makommoo jirta. Gara harka bitaatti akkasiitte. Ati fuulli kee diimaadha. Mataan kee xinnoo akka kootuun ta'in akka molummaatti dhaqeera. Furdaadhati. Si yaadadha siin jedha waaqayyo. Mul'ataan si argaa naasaa jira. Mul'anni dunuunfatanii duwwaa dhufa miti akkasittiin dhufa. Guyyaa qaba. Akka jedha macaafa qulqulluutu. Ajjeeruun yeroo qabaa, diiguun yeroo qabaa. Yerootti diigamte jira yoo ta'e, yerootti itti ijaaramtutu jira siin jedha waaqayyo. Barratti itti ijaaramtu bara ati itti murteeffattee waaqayyo wajjinii walii galte kun bara keetti dabarsee siif laadheera siin jedha. Maqaan waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Yeroon itti Daani'el warra isaa wajjiniin barcuma tokkorra taa'anii walii wajjiniin mari'atanii biyya bulchan nama 120 wajjiniin utuu jiraatu darbatameetti murteeffamee boolla leenca keessa bu'e jirutu jira. Yeroon itti boolla leenca keessaa ba'anii ittaanaa muummee ministeeraa ta'antu jira. Haaleluyyaa. Daani'el yeroo darbatan sana hin galanii deebi'een galodhanii turan. Warri itti waa marte asiin hiite achiin hiite hidhaa keessa galchite hidhaa isa takka hidhamanii ba'an miti isa firri nama gaafatu miti hidhaa bineensaa keessa galchan namarraa kan adda ba'e walakkaallee yoo si buusan waaqayyo bineensa sii firoomsaan ala yeroo kee utuun ga'in biyya lafaarraa hin deemtu siin jedha nama nana hin deemtu kana dubbata kun dubbii dhugaa waaqayyooti kun wangeela. Deemuu man dandeessu ati yoo duutellee akka Laazaariin boolla keessaa si kaasa malee lafa yaadeen siin gahin hin duutu siin jedha waaqayyotu. Farramtee dhattee keessa bultee galte waaqayyo gooftaan maccaa afaan leencaa cufeedha. Ergama isaa ergee afaan leencaa dhimma sirraa qabataanaan miliyoonni walirratti walii galee yoo sii hidhayyuu ergama isaa waaqarraa si ergeetu diina sii firoomsee achi keessaa si baasa. Muummee ministeeraatti isa beeka waaqayyo. Ittaanaa muummee ministeera biyyaa fi kataa garbichi koodha. Warri diinni immoo lakkii miti etti achi keessaa baasee akka sagaleesaa ittaanaa muummee ministeeraa godhe. Daani'el boqonnaa 6 guutummaa raqqaxanii ilaaluu dandeessu. Keessumaa lakkoofsi 28 akka jedha. Daani'eliif jedha bara mootichi biyya bulchaa ture sana keessa jireenyatu wal qixxaatee fedha. Eessaa dhufee boolla leenca keessaa ba'e. Darbannaa diinaa jalaa ba'e harraba warra isa gondobu hunda ishee fuudhee waaqayyo warra 119 haadha manaas ijoollees dabalate zarii isaallee lafarra taa'anii akka isan caqacaqneef boolla leencaa keessa gaafa darbatamu qilleensa irratti leenci caccabsee fixeedha. Mee ilaalaame nama 119 haadha manaa 119 mee ijoollee immoo tilmaamuu waan itti dabala nama 500 ol kan ta'u leenci achi keessaa nyaatu. Daani'eliin garuu ho'isee bushe. Sitti nimaa yeroo qabdaa siin jedha. Madaan keenya jaa'e kun fayyee. Jireenyi keenya gondoome kun keessaa galee guyyaa galataa godhatte na yaadatame jettee yeroo itti faarfattu jira siin jedha waaqayyotu. Yeroo jira.
yeroo kan hin qabne hin jiru nama miti bineensa mixiidhaaf illee yeroo qaba waaqayyo mixiin akkas gooti akka guurte akka nyaatteedha kan bona guurte ganna nyaattennaan eggii mixiidhaaf sammuu akkasii kenne siifis waan gaarii siif kenna torban dhufu walii wajjiniin itti deebina televizyiina hiddaaf hundee kana kaffaltiidhaan tajaajilaa jira waan ta'eef yeroo inni amma keessa jiru immoo baay'ee yeroo rakkisaadha miindaa kootiif miti qilleensuma kana qofa akkasin na bira dhaabbattan nan barbaada yoo isin na bira dhaabbachuudha baattan mul'anni kun utuma jiru waan gochuu hin danda'u hin qabu qabeenyi koo isin warra dhaggeeffachaa jiru kanadha waaqayyo gooftaan maccaa immoo isin haa eebbisu mee waggaa haaraa kana keessa yeroo haaraa kana keessa sagalee kana dhageesseetta mee facaasi televizyiina kanarra lakkoobsa foddaa TV kana jala jiru account number asirra jiru yookaan Oromiyaa baankii fi Commercial baankii daldalaa lamaan dhaqaatii irra facaasaa waaqayyo immoo 2013 guutuu isinirra isa isin facaastan namni waan facaasee ama waan jedhuuf isinirra facaasee haammachaa jiraattu torbanarra yeroo kanatti deebinee wal argina waaqayyoof galanna ta'u meen galateeffanna isa nyaanne kana waaqayyo nuuf haasifeessuuf ati dandaadha madaa'uu yeroo qabaa madaa qoorfatanii fayyanii galateeffachuu yeroo qabaa boo'uu yeroo qabaa sirbuunis yeroo qaba lafa dhiitanii galata kee yesus jechuu yeroo qaba akkuma irra na dhiiste hin yaadatamu ani waa'in kokkusi duraa hin dhokatee nami jedhu hin dhokanne gadi bahee naa deebise yeroon itti hidhamu jira waan ta'eef maqaa gooftaa yesus kiristoosiin galanisiif ta'u barri 2013 ani garbichi kee inni dubbii kee dubbatu sagaleen kee lafee koof hidda koof dhiiga koo lixe afuura koo lixee naanna bitee eenyummaa koo agarsiise saba taa'ee na dhaggeeffatu kana sagaleen kee hidda isaa lafee isaa dhiiga isaa lixe yeroo yaa waaqayyo sagalee kee duwwaa sodaannu sagalee kee duwwaaf jilbeenfannu qilleensa bitaan mirgaa itti irraanfannu yeroo ittiin si yaadannu du'a keessaatti hin baanaa galaanatti hin kunnaa inni Museef dhaabate naa dhaabata jennee yeroo ittiin si duwwaa kabaja si duwwaa ol qaba innati jettengaa duwwaa nyaachuu yeroo qaba waxii nyaachuu yeroo qaba kiraayii jiraachuu yeroo qaba mana kireeffachuunis yeroo qaba yeroon itti horii dhaban jira yeroon itti namarraa hafu jira hundumtu yeroo qaba nuun jette yeroo kee keessatti akka seennuuf nu gargaari maqaa gooftaa Yesuusiin ameen.